Harki kee bilbila irraa adabachuu didee sa'aatii qo'annaa kee si jalaa gubuun si rakkisaa jira. Tole, bilbila kee to'attee humnaan of dirqisiistee qo'annaa yoo jalqabde immoo fedhiin qo'annaa si keessaa dhabamee ifannoon si rakkisa. Garuu rakkoon sun hundi siif darbee ifannoo kee mo'attee yoo qo'atte iyyuu waan qo'atte sana sammuu kee keessatti save gochuu dadhabdee waliin rakkatta. Viidiyoo kanaan kallattiin dhimmoota sadii kanneen irratti gadi fageenyaan mari'anna. Suusii bilbilaa, fedhii qo'annaa dhabuu fi waan dubbiste akka yaadachuu dandeessudha. Ati dandeettii hin qabu jettee of hin dhiphisin. Rakkoon kee dandeettii sammuu miti. Rakkoon kee kiyyoolee sadii tunneen jireenya barataa hundatti gufuu ta'anidha. Har'a viidiyoo daqiiqaa 10 hin guunne kanaan kiyyoolee sadii kanneen kallattiin fashalaasnee akkamitti barataa qabxii A+ fidu ta'uu akka dandeessan iccitii saayinsawaa ta'an isinii hima. Kallattumaan gara viidiyootti haa ceenu. Duraan dursee rakkoo hunduma keenya rakkisaa jiru kanarra haa jalqabnu. Inni suusii bilbilaati. Rakkoon kun maaliif akkasitti dhufe beektaa? Bilbilli kee sammuu kee hack akka godhuuf ta'etti kan uumamedha. Yeroo ati notificationii tokko argitu yookaan viidiyoo TikTokii gabaabaa tokko scroll gootu, sammuu kee keemikaala gammachuu gabaabaa dopamineii jedhamu maddisiisa. Rakkoon isaa garuu kanadha. Qo'annaan akka bilbilaa dafee dopamineii siif hin maddisiisu. Qo'annaan bu'aan isaa yeroo dheeraa booda agarsiisa. Kanaafuu sammuun kee qo'annaa isa bu'aa fagoo qabu dhiisee bilbila isa gammachuu dafee kennu dursa kennaafi. Iccitii biraa sitti haa himu. Yeroo ati qo'annaa kee gidduutti bilbila kee check gootu, focusii kee guutummaatti dhabama. Qorannoon saayinsii akka agarsiisutti, erga bilbila kee sekoondii muraasaaf ilaalte booda gara qo'annaa keetitti guutummaatti deebi'uuf sammuun kee daqiiqaa 23 itti fudhata. Hubadhu, ergaa tokko dubbisuuf sekoondii 1 qofa sitti fudhatus, xiyyeeffannoo kee deebifachuuf garuu daqiiqaa 20 ol gubaa jirta jechuudha. Ergaa rakkoo isaa beekneera. Furmaanni isaa garuu bilbila gatuu miti. Bilbila kee irratti abbummaa qabaachuudha. Jalqaba irratti out of sight, out of mind kan jedhamu jira oolchi. Yeroo qo'attu bilbila kee kutaa ati keessa jirtu keessa jiraachuu hin qabu. Ija kee dura yoo jira ta'e, sammuun kee notificationii eeguu irratti humni isaa ni dhuma. Kutaa biraa kaa'i yookaan nama biraatti kennadhu, qo'annaa jalqabi. Lammaffaa, notificationii appootaa akka Instagramii, TikTokii fi Telegramii off godhi. Bilbilli kee si waamuu osoo hin taane, ati yeroo barbaaddetti bilbila kee barbaaduu qabda. Sadi, screen limit fayyadami. Bilbila kee keessatti settingii deemiti digital wellbeing kan jedhamu banuun appota yeroo kee qisaasessan irratti sa'aatii itti hidhi. Sa'aatiin sun yoo dhumatu appichi ofumaa cufama. Dhuma irratti bilbila kee akka badhaasatti fayyadami. "Sa'aatii 1 guutuu yoo qo'adhe daqiiqaa 10 qofaaf bilbila nan ilaala" jedhii of amansiisi. Qo'annaa kee dura bilbila ilaaluu yoo jalqabde garuu sammuun kee kiyoo keessa gala. Suusii bilbilaa yoo mo'atte, walakkaa injifannoo keetii argatteetta. Garuu bilbila kee gattee kitaaba kee kaastee dubbisuu jalqabdee fedhiin qo'annaa keessa kee kan hin jirre taanaan, dubbisuun sitti ulfaata. Baay'een keessa kitaaba bannaan miira qo'annaa ni dhabdu. Maaliif sitti fakkaata? Sababni guddaan sammuu kee qo'annaa akka adabbii yookaan punishmentii tokkootti waan ilaaluufi. Qo'annaan sammuu keetiif akkuma hojii ulfaataa lafee si cabsutti itti dhaga'ama. Kun immoo kan ta'uuf ati maaliif akka qo'attu kaayyoo ifa ta'e waan hin qabneefi. Halkan tokkotti sa'aatii 5f nan qo'adha jettee kaayyoofattee garuu daqiiqaa 10 keessatti ifatta. Sababni isaas sammuun kee guddina sitti agarsiisuu dhiisee dadhabbii qofa sitti agarsiisa. Rakkoo kana mo'achuuf furmaata sadii hojiirra oolchuun dirqama. Inni jalqabaa the 5 minute rule fayyadame. Yeroo qo'annaa sitti fe'amu "halkan guutuu nan dubbisa" jettee of dhiphisuurra, sammuu keetiin akkas jedhi: "Daqiiqaa 5 qofa nan dubbisa, sana booda nan dhaaba" jedhi. Sammuun kee daqiiqaa 5 sanatti waan walii galuuf ifannoo sitti hin fidu. Garuu iccitiin isaa jalqabu qofa ulfaata. Erga jalqabde daqiiqaa 5 turtee booda miirri qo'annaa kee keessatti uumama. Itti fufuufis siif salphata. Inni lammataa find your why yookaan maaliif kee argadhu. Barataa kaayyoo hin qabne akka konkolaataa boba'aa hin qabneetti. Qabxii gaarii fiduuf, maatii kee gammachiisuuf yookaan boru biyya kee jijjiiruuf yoo hifattu, "Yoo har'a qo'achuu dhiise boru jireenya koo akkam ta'a?" jedhi of gaafadhu. Sodaan yookaan abdiin keessa kee jiru miira qo'annaa kee ni onnachiisa. Inni sadaffaa active learning fayyadami. Dubbisuun qofa osoo hin taane, wanta dubbiste sana akka waan nama biraatti himuutti actionii itti maki. Kitaaba qofa ilaaluu nuffii fida. Barreeffadhu, suuraa kaasi yookaan sagalee kee ol kaasitii dubbadhu. Qo'annaan kee activity yoo qabaate sammuun kee hin ifatu. Hubadhu, fedhiin qo'annaa waan chanceiin dhufuu miti. Waan ati actionii fudhattee uumtudha. Miira kee eeggachuu dhiisiitii qo'annaa jalqabi. Fedhiin qo'annaa ofumaa si duukaa dhufa. Erga bilbila kee gattee fedhii qo'annaa kee onnachiiftee garuu rakkoon inni guddaan sadaffaa ni hafa. Innis daqiiqaa 30 dubbisee maaliif dafee hunda isaa irraanfadhaa kan jedhudha. Kutaan kun hunda keessan akka rakkisu nan beeka. "Halkan guutuu nan dubbisa, garuu ganama gaafan ka'u hunduu narraa badeera" jetta. Maaliif sitti fakkaata? Sababni isaa sammuun kee hunda akka ati save gootee yaadattuuf koompitara miti. Sammuun keenya waan guyyaa guyyaatti argu keessaa 80% ol ni dagata. Kuni forgetting curve jedhama. Garuu akkamitti sammuun kee waan dubbise akka wanta baay'ee barbaachisaa ta'etti save akka godhu gochuu dandeessa? Furmaata saayinsawaa sadii sittan nan hima. Inni jalqabaa the Feynman technique jedhama. Iccitiin isaa baay'ee salphaadha. Wanta qo'atte sana akka waan mucaa waggaa 5 himutti bifa salphaan ofiif ibsi. Yoo waan qo'atte sana nama hin beekne bifa salphaan ibsuu hin dandeenye, ati iyyuu hin hubanne jechuudha. Malli inni jalqabaa fi hunda caalaa jabaan active recall jedhama. Afaan Oromootiin mala of gaafachuu jechuu dandeenya. Kitaaba dubbisuun qofti gahaa miti. Kun passive study jedhama. Sammuun keessan yeroo kana hojii hin hojjetu. Fakkeenyaaf, isin taphataa kubbaa miilaa ta'uu barbaadanii yeroo hunda osoo nama taphatu laalaa ooltanii waan taphachuu dandeessan isinitti fakkaata? Dirqama isinis taphicha keessatti hirmaachuu qabdani. Kanaafuu yeroo dubbistan dubbisuu qofa osoo hin taane waan dubbistan deebistanii of gaafachuu qabdani. Mala kana hojiitti hiikuuf boqonnaa tokko dubbisi. Fakkeenya, fuula 5 dubbistaa jennu. Lammaffaa, kitaaba cufi. Sadii, of gaafadhu. Waraqaa qulqulluu irratti waan dubbiste barreessuuf yaali. Afur, itti deebi'i. Bakka itti hir'iste qofa deebitee kitaaba sana ilaali. Mee yaada, sammuun keessan yeroo isin kitaaba cuftanii of gaafattan stress xiqqoo keessa gala. Maalii ture inni sun jedhee barbaada. Yeroo inni barbaadu sana connection haaraa ijaara. Kanaaf qormaata irratti yeroo gaafiin dhufu sammuun keessan kanaan dura waan of gaafateef dafee isiniif deebisa. Gabaabumatti waan isiniin jechuu barbaade, dubbisuu qofa osoo hin taane sammuu keessan challenge gochuu qabdu. Beekaa, daqiiqaa 20 qofa dubbisanii daqiiqaa 10f of gaafachuun sa'aatii 5 dubbisanii dagachuu caala bu'aa qaba. Amma immoo gara mala isa lammaffaatti dabarra. Malli kun mala addunyaa irratti barattoonni top ta'an hundi iccitii itti qabxii fidanidha. Innis spaced repetition jedhama. Maalummaa isaa osoo hin ibsin dura mee wanta tokko isiniin jedha. Sammuun keenya maashinii waan hundaa kuusuu miti. Bara 1880 keessa hayyuun tokko forgetting curve yookaan sarara dagannaa qoratee bira ga'ee ture. Inni maal jedha beektu? Wanta haaraa tokko erga dubbistee booda yeroo irra deebitee hin ilaalin sa'aatii 24 keessatti 70% isaa ni dagatta. Guyyaa tokko qofatti jechuudha. Kun immoo barataa halkan qormaataa qofa dubbisuuf balaa guddaadha. Kanaafuu waan tokko dubbistee taanan guyyoota muraasa muraasan irra deebistee dubbisuu qabda. Inni sadaffaa inni baay'ee murteessan hirribadha. Barattoonni baay'ee qormaataaf jedhanii halkan guutuu dammaqu. Kun dogongora hunda caaludha. Sammuun kee waan guyyaa dubbiste hunda bifa informationiitiin kan qindeeffatu yeroo ati hirriba keessa jirtudha. Yoo hin rafin wanta dubbiste hundi sammuu kee balfaatti gata. Sa'aatii 6 hamma 8 rafuun dandeettii yaadachuu kee dachaadhaan dabala. Garuu iccitiin hunda caalu tokko jira. Guyyaa tokko onnattee sa'aatii 5f hojjettee sana booda torban tokkoof kitaaba yoo cufte dandeettiin kee sun ni bada. Hunduu kan milkaa'u yoo walitti fufiinsi, consistency, jiraate qofadha. Baay'een keessan qo'achuun motivation eeggattu. Fedhiin qo'achuu koo yoo ka'e herreega sa'aatii 3f nan hojjedha jettanii yaaddu. Garuu fedhiin dubbisaa akka qilleensatti har'a jira, boru hin jiru. Iccitiin barattoota cimaa motivation osoo hin taane consistencydha. Guyyaa tokkoon gaaffii 50 hojjechuu dhiisi. Guyyaa guyyaan gaaffii 5 qofa qulqullinaan hojjedhu. Erga maatii baruutti rakkoolee sadii kanneen suusii bilbilaa, fedhii qo'annaa fi dagachuu yoo mo'atte qabxee A fidu wanti si dhoowwu hin jiru. Viidiyoon kun yoo isin gargaare like gochuu fi barattoota biroof share gochuu hin irraanfatina. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa tura.